Jirta. Dhaggeeffadhame asirra wanta kaasirraa harreen fincaas tolchitee. Tolchiteetii booda balleessitee. Wanni balleesseef maali? Deemaa dhufteeti. Tuunis jiraan dhufee tolchee itti fincaan. Kunis dhufee itti fincaan. Maaliif itti fincaan? Waraabessa haa fuudhuu. Waraabessa nyaatu. Haa nurraa fuudhuu. Diinni isaanii eenyu? Ana beeka. Ana beeka diinni isaanii. Diinni isaanii maqaa kiyyaan haa qabamtu malee maqaa kiyyaanattis qabami. Maqaa kiyyaan isin haa qabamtu malee diinni isaanii guddaan ana. Namni isin balleessitee qabeenya obboleessa kiyyaa dhaaluu barbaaddu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Caalaa Tube, jirra jirtu isiniin jechaa, bakkuma jirtanitti gola addunyaa maratti nagayaa fi salaamanni kiyya qilleensarraan barrisee isin bira haa ga'u isiniin jecha. Fiinif godhee eenyuun hin keedha, namoottiin himadhu wantan ta'edha. Harreen jan, yeroo jira keenya harreen jan dura fincaan tolchiteeti boodarra balleessitee jan jechuudha. Chaayinaa har'a gurri lamaa jaan. Ati immoo hogguun si ilaalaa jiru jechuudha. Har'a harkoota gartee keessa garagaraatti jirta. Wanni kun akkuma Maaltu jijjiire naafillee Ede zakkoon ilmaan daa'ima Maali beektaa? Kimiyaa dhiisii fuulaa kanaan jecha jirta. Dhaggeeffadhame asirra wanta kaasirraa harreen fincaas tolchitee. Tolchiteetii boodarra balleessitee. Wanni balleesseef maali? Deemaa dhufteeti. Tuunis jiraan dhufee tolchee itti fincaan. Kunis dhufee itti fincaan. Maaliif itti fincaan? Waraabessa haa fuudhuu. Waraabessa nyaatu. Haa nurraa fuudhuu. Diinni isaanii eenyu? Ana beeka. Ana beeka diinni isaanii. Diinni isaanii maqaa kiyyaan haa qabamtu malee maqaa kiyyaanattis qabami. Maqaa kiyyaan isin haa qabamtu malee diinni isaanii guddaan ana. Namni isin balleessitee qabeenya obboleessa kiyyaa dhaaluu barbaaddu. Maal qabattee dhuftee jechuun keessa silaa uummata takkallee waan hin oolamne. Haa ta'u garuu akkuma dhaamsa saahiba kiyya Jawaadee fi abbaa Furmaatee yookaan bakka bu'aa Furmaatee jechuudha. Abbaa isiitii abbaa keenyallee nu hundaafuu waliin ta'anii viidiyoo takka maranii dhaamsa tokkollee naa kaayanii turanii, akkumaan dhaamsa isaanii san harkettiin viidiyoo kana gaa isiniif waraabuudhaaf dirqame. Maali gaa wantichi jettanii gaafachuun keessanii isin oolamoo, wanni jechaa jiran Caalaa. Har'a gaa haati mana keetii, haati ijoollee teetii bikka sanitti arkamtee Furmaatee akka itti dararaa jirtu arkaa jirtaa. Dhugaa harkaatiin jirraa, isinis harkaatuma jirtanii, anis harkaatiin jiraa, nu hundinuu walumaan harkaa jirra. Gochi isiin godhu jirtu gocha fokkotaa. Distii yookaanis daqqaaxaa baanan san matatti itti kaayanii hangam takka akka shafa jiran, ilkeen nyaachuu jiran, gocha fofokkotaa hedduu godhaa jiran. Kimiyaa qofaa miti. Namni waan kana godhaa jiru Abdiis, Zakkoonis, Ikraameenis itti ol dabraa beekaa, ummanni kun naasuu namaan qabaniin jechaa jira ilaa hanga har'aatiis. Akkumaan viidiyoo edaa irratti illee isinii tuttuqeef yaalii godhetti, ta ammaan duraa irratti illee ammaan dura illee dubbachaa turetti, ummanni kun ummata raammata qabu miti, ummata laaftuun laalamuu miti. Addaan baasanii osoo laaluun ta'in ija takkaan laallee akkuma ammaan dura irratti hojjechaa jirrutti hojiin teenya cimee itti fufee, bal'oonis viidiyoollee wajjin maruu baanu, namuu bakka jirrurraa hojii dirqama isarra kaayame bahaa jira. Nutis akkasumatti itti jirra. Jawaadeenis ni beeka, anis niin beeka, firii jaalalaallee ni beeka. Namoonni wajjin jirru waan kana irratti waliin qabsaa'u jirru guutuun keenyaa waan waliin beeynu qabna. Waa hundaa'u miidiyaa irratti ol isinii baafnee himuu baannus. Waa hundaa'u iccitii teenya isinuu akkuma hordoftoonni keenya nuun jechaa jirtanitti, waan godhuu deemtan iccitii teessan hunda asirratti ol hin baasinaa jettanitti, iccitii teenya cufaa godhannee dirqama gartee waan asirratti ibsuu qabnu qofa ibsachaa hujii teenya oofaa jirraa jechuudha. Irrattis ni dhaqqabna. Biraas ni geenyaa, tarkaanfii laaleessaas irrattis ni fudhanna. Jawaadee bal'oo keenya, galatoomaa isinilleen viidiyoo teessan keessatti galgala kana Jawaadee wajjin waraabdan irratti illee maqaa nu dhodhooytanii jirtanii, akka hojjechaa jirruus komiillee ka dhiyeeffattan hin qabdanii, jabaadhaadhaa waan jedhu irra jirtanii, yaadni keessan bareedaadhaa. Garuu waan takkaan isiniin jechuu barbaada. Maali wanni isiniin jechuu barbaadu? Intalti tun akka carraatti obboleettiin tiyya na duubaa mana san jala dalaydee kanii fi mana na jalaa jijjiirratte. Egaa dhalaan dhalaadhaan wal baafti, jala dalaydeeti bakka isiin jirtu arkuudhaan nallee geessuu diddee, maaltu ci si geessee, bakka ammaan duraatti ammaas yaa'ii godhuuf dhayxe illee je'eeni walittillee waliin mufannee, anilleen isii komadhee, lakkii. An dhimma keetii fi isii fi isii jidduudhaaf hin dhayne, an ijoollee yaaddeetumaaniin dhimmi keessa jirtu, ijoolleen tun maal keessa jirtiin hubadha jechuufin dhaqee dirqama narra jirruun bahee. Ati yoo feetes waan feete ji'i, feetus dhaqi barbaadi, feetus niis hin barbaadin. Ani immoo dirqamni kiyya ijoollee san waan hin yaadeef akka isaan keessa jiran hubachuufin dhaqee jette. Hayyee, tolchitee, baga dhayxe. Anis gaa maaliif dhayxe jee kaniin aare na keessa bultee itti deebi'ee khalaas eeganiifi dhayxe mana na garsiisi. Hatattamaan dafee osoo isiin ammaas na arke obboleessa kiyyatiif himta yookaan hoo abbaa ijoollee tiyyaatiif bakkaan ani jiru odeefannoo geessita jettee itti yaaddee mana hin jijjiirranne, hatattamaan irra dhaabbachuu qabnaan na geessi jedhanii nallee diddee miilarra kufee sossobadhee dhaqee hogguun dhaqu isiyyuu hin agarre. Mumkin akka tasaa jara san bira jiraachuu malaa, bakka isiin jirtu isii fi rabbii isiitiif beeka. Ijoollee san fuudhee duubaa fuudhee bahee jechuudha. Ijoollee tiyyaaf harka deebisee ammallee naa dhaadachaa jiran. Jara saniin na bira dhaabbadhaatii waan tarkaanfii akka fudhannu ijoollee tiyya akka irraa naa fuutanii jettee dhaadachaa jirti. Caalaas hiinee caccabsinee waan godhamuu qabu hunda goonee ijoollee san irraa fuunaadha irratti isiin kan jara dammeeffachaa jirtu. Alhamdulillahi, garuu ilaa hanga ammaatti na biraas hin geenye. Garuu saahiba kiyya Jawaadee irratti wanni isaan godhaa jiran, maatii isaa, haadha mana isaa. Gochi isaan achitti isii eega fuudhanii qabanii achi bakka geessan boodallee irratti deemaa jiru sun waan baay'ee nama sokonneessuu fi nama lolchiisu. Hordoftoonni kiyya, ergaan isin naa kaayaa jirtaniis arkuu dhabeetii miti, dhugaadha, wanni isin jettan hundinuu dhugaadha. Garuu ammoo waan takka takka jechoota fofokkotaa yoo fayyadamuu maanne bareedaadha. Yaada kiyya gamanumaan yaada kiyya isinii kennuu barbaadeeti. Isin feetan nallee arrabsitan, feetan nallee faarsitan, feetan nallee jibbitan, feetan nallee jaalattan, har'aas boruus taanaan ani isiniin jaaladha, isiniin kabaja. Waan isin naan jettan hundaa'uu, dirqama isin nakkannitan hundaa'uu, Rabbi naaf haa laaffisu, Rabbi naa gargaaru, niin bahaa je'eetiin yaada. Rabbi naa haa laaffisu ammalleedha. Insha Allah ta Rabbiin je'e malee hin taatu. Nama kana gaa garuu akkami hojii jiraachaa turtee warra jettanii gaafii adda addaa na gaafachaa jirtaniif deebiin tunis asumaan deebii isinii kennuuf yaala. Ilma namaa kana aalaa tahee ciniin ta'e hin laaltu, gubbaasaa agartaa malee. Rabbiin hogguu wali si fide, wanni Rabbiin fedhe, gabaabumatti wanni Rabbiin fedhe hin oolamtu. Rabbiin fedhee wali dhufne, ilmaan irraa naa kennee, garuu ammallee isin durattiis fuula miidiyaa durattiis as ba'ee dubbachaan jira. Hammaan dandeetti isiisan deebisuudhaaf. Itti dhaqee tarkaanfii ilaalee isaa san irra furadhee isiisan bakka san keessaa maal qabda jee deebisuudhaaf wanni isin naa hubachuu qabdan. Wanni naa fi saahibni kiyyaa fi saahibboottan keenyaas walumaanuu irratti hojjechuu jiru, isaan kan irra tarkaanfii fudhatanii bakka san keessaa balleessanii intala isiyaan qabanii akkasitti itti roorrisanii miidhu jiran sanis isaan harkaa baasuudha irratti hojjannaa irratti jirra malee, odoonii fi bakka isaan jiranii fi waan isaan keessa jiran kanii fi agarru taate irra dhaqqabnee jirru taate, hanga ammaatu wanni if duuba nu deebisuu fi ilaa hanga ammaatti miidhama isii kana calnu jechisiisu ni jira jedhee hin jiru akka kiyyatti ani. Kani kuni maaliif ta'e? Odeeffannoo bakka isaan jiran dhibbarraa dhibbatti bakka isii geessanii akkasitti miidhu jiran san dhabuu keenya. Manni isaan itti viidiyoo maraa jiran sanii fi naannoon isaan itti maru jiran san nuuf haaraya. Anaafis, Jawaadeefis, Balloofis, firii jaalalaatiifis, namoota nu wajjin jiran hundaafuu jechuudha. Odoon fi kabeeynu taate maaliif dhaynee tarkaanfiin irratti fudhachuu dhabneeti miidhama isii sana osoo laallee agarruu cal jennee ni teenya? Hin teenyu. Kana nuuf hubadha. An mata duree ta'ee tokkoffaa irratti nama jallaarra jiru, bareedduu fetes haa taatu, gaariis haa turtu, yoo turtee jiraattellee jechuu barbaadeeti, tarkaanfii eega isiin yakka akkanaa kana keessa seentee namarratti dhiibbaa ka goottaa tarkaanfii fudhachuudhaaf tokkoffaarra kan fudhatu ana. Maaliifin callisa yooniin bakka isiin jirtu beeka? Anaafis naa dhaadachaa jiranii bara. Na bira hin geenye malee carraan naaf deemaasi. Akka itti dhageessanii Oromoon burree nyaate daaloos nyaachuu hin oolu. Isarra geessee mi har'aan tana boru narraas geessi, na biraas dhufanii bara. Faraqaa eeggachuu jirraa jechuudha, faraqaa taraa qabannee hiriira seenne. Sinii galee maal jetti maas ta lammadaa, fakkeenya lammadaa, namni qabrii hiriyaa arke tafiitiis arkee jan. Kanaafuu wanni san na laaleessuu dhabee na hadoochuu dhabeetii miti. Galatoomaa. Bal'oo. Jawaade. Hundi keessanuu galatoomaa. Ammallee sakatta'iinsi keenya akkuma jirutti odeeffannoo sassaabuun namuu bakka jirrurraa waliis quba qabaachaa tarkaanfii keenyatti kara fuulduraa deemu irratti haa jabaannu. Ammallee abdii hin murru. Nuti wal quba qabna, garuu waa hundaa asirratti ol isiniin baafnu nuti. Waan hamtu hamtuu fi waan gartee iccitii teenya ta keessaan hojjennu hunda asirratti maaliif diinni akka odeeffannoo teenya nu dura hin harkanne, nu dura tarkaanfitti cika hin jenne of eeggannoo isaaniitis gartee nama if dagachiisuun ni jirti. Waa hunda ol baatee asirratti dubbattee, waan godhu jirru hunda dubbattee, akkaataa itti wajjin jirru hunda dubbanne, nama kana, diina keenya kana haala mijjeessuu fi akka inni of eeggannoo godhee gartee of qopheessu godhuu jechuudha. Kanaaf wal bira dhufneetis nuti wal quba qabna. Hirriba rafutti hin jiru. Taa'uttis hin jiru. Mana keenya dhufnee laalaati. Eeka daa'ima qabus daa'ima isaatiif waan barbaachisu gartee waa hedduu jira gaa, ni beeytanii. Kanaasan isiniin jechuu hin barbaadu, isinuu ni beeytan jeetii yaada. Haala mimijjeessachaatiin tarkaanfii teenyaa fi to'annoo teenyaa fi sakatta'iinsi keenya akkuma itti fufetti jira. Nu harkan bu'ee malee ilaan gaammaan tanaatti. Nuti wal quba qabna. Yeroon ifi xiqqisho akka gartee hojiidhaaf hojii gizeen isiniin jiru hujumatti jirru tanaafuu wal qoodnee dirqama wali kenninee gamaa gamanatti haa ni jiraami, haa ni beeytanii isinuu hojiidhaaf bobba'an waa walii keenyeeti, waa wal bira kaayyanneeti, wal quba qabaachisneeti. Nu keessaa tokko yoo Rabbiin irra dhaabu taate, Rabbiin irra dhaabe sanoo hatattamaan wal biraan ga'uudhaan akka nama harkaa baafachuu fi bifa adda addaa yaalii hin goone irratti hojjechaa jirra. Galatoomaadhaa. Nama jaalatan komatan, nama jaalatan arrabsan, nama jaalatan faarsan. Yoo jaalalti hin jiraanne namni gara galeetu na jala seeneetu waan hin anjee tana namni na dhageeffatuuf namni na laaluu hin jiru. Yaada keessan hunda kanaa kan hundaafuu galatoomaa, baga jiraattan, horaa bulaa.